Bultii namaa keessaa baata moo hin baatu? Baata moo hin baatu? Bultii namaa keessaa baata moo? Bultii namaa keessaa baata moo hin baatu? Bultii namaa keessaa baata moo hin baatu? Qaama guddaa kana dhugaa seete. Qaama guddaa kana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya ashamaa harka fuunee ilmaan Oromoo hundi keessanuu jirra jirtu baga nuuf jiraattan asumaan kunoo nutis ni jirra alhamdulillahi nagayni rabbii guddaa isin bira haa jiraatu. Arra xiqqishoo akka Oromootti gaddi xiqqaan qabu xiqqaasii miti obboleeyyan keenya biyya baqaa akka keenyaatti biyyoota Arabaa keessa warri jiran Su'uudiirraa asiin dhufee warri gala deemuuf deemu wanni kun amatuma amatan nu deebiti wagga waggaadhaan jechuudha. Kaleemii dheengadda lubbuu namoota hedduu baharatti dhabne kana jiru baqaatu qaba rabbi nurraa haa guutu obboleeyyan keenya warra hiraata kalluunaa ta'e rabbi rahmata haa godhuuf jannatul firdoos rabbi haa kennuuf aalii fi ollaa maatii hunda rabbi imaanaa sabrii haa kennuufi Oromoo hundaafuu jajjabina rabbi haa kennu warra lubbuun achi keessaa bahee dubbachuu jirullee baga rabbiin bishaan sanirraa nuuf hambise. Asumaan gaa eegaan obboleeyyan keenyaaf du'aayii godhe xiqqishoo daawwattoota kiyyaafis du'aayii godhuun natti tola waan ta'eef isiniifin godha aamiin jaa du'aayii isinii godhu tana keessatti anis akkuma nama gizeen ani isinii godhe isiniis naaf gootan tanaaf isin yaadachiisuu fi bakka isin jirtanitti nagaya rabbii guddaan nagaya isinitti haa ta'u riskii gurguddoo rabbi isinii haa kennu nagayaan kun olaa wanni kadhannuuf nagayaan akka baatan nagayaan galaa wanni ennuuf waan akkanaa kana faa dhufa rabbi balaa tasa dhuftu isinirra hin fidin qadaa fi qaddaraallee isinirraa haa qabu umurii isin haa dheereysu nagayaan biyya abbaa keessanitti isin haa galchu haadha abbaa keessan umurii rabbi isiniif haa dheereysu warra haadha abbatti tola oole rabbi isin haa godhu haadha abbaan kiyyallee ni jiranii rabbi urmii naaf haa dheereysu anallee ilma haadha abbatti tola oolu rabbi na haa godhu warri haadha abbaan kara fuula rabbi irraa deeman rabbiin dilii isaanii araaramee fi jannatul firdoosiin rabbi nuuf haa qananiisu haadha abbaa keessan warra isinirraa rabbiin fudhate obboleeyyan kiyya tokko nama lama haati tiyya eega duute turtee jirtii bahar du'aa'ii naa godhiif tanaan jetteetu jira haadhatee obboleettii tiyya warra jannataa rabbi haa godhu itti aansee akkasumatti obboleettiin tiyya takkaas obboleettii tiyyaatu kara fuula rabbii narraa deemee bahar du'aa'ii naaf godhiif teettee jira obboleettii tee ta kara fuula rabbii sirraa deemte obboleettii teenyaa warra jannataa rabbi siif haa godhu atilleen imaanaa sabrii rabbi siif haa kennuu jajjabaadhu akkasii silaa namuu du'aaf teenyaa umurii si dheereysee gaafa guyyaan kee ga'e obboleettii teetii wajjin jannata keessatti wal gartu rabbi si haa godhuun siin jaa fakkaattota akka keetiillee obboleettii obboleessa ka fuula rabbii duraa deeme warra jannataa rabbi haa godhu jannataa rabbi isiniif haa godhuun jaa akkasii eegaan hanqana jee booda arraan tana balloo yaameetiin jira ballottiin balaa buusuu deema maal jeetiin balaatti buusuu deema akkuma isin gartan magaalaa tana keessatti an amma duraas jeetiin jira abukaattoo nama isa godhate hin beeku gaafa namni tokko lafaa ka'ee niin fuudhaa maal wanni niin fuudhaa tuni isaa kuma baay'attee magaalaa guutte gaafa dubbiin akkasii dhufte namnichi dhaqee dhalaa haadha manaa san cinaa dhaabbatu balloo malee hin jiru guddaan isaa dhugatti gama tokkoonis waan sirrii godhu jira. Eegaa nama rakkate keessaafuu dubartiin hogguu rakkattu ta'anii ilaaluun namatti ulfaata. Akka kijjaa kun fangaa balbala san hin ba'u maaliif fiifoo waan akkanaatiin heddummaadha. Tanaaf namaan dhaqee dhaapokkaan itti jiru hin qabu yoon dhaqee sani boo fuudhiin ja'anii garuu fuudharrattis waan takkaa jira. Odoo takka mana arabaa dhaabbattu taanniin fuudhaan dogoggora. Xiqqishollee taatu. Taanillee hafuura fudhachiisanii niin fuudha yoo ja'an akkasi sirriidha. Balloonis waan kanaatu isa taa'uu kutee takka duniyaatiif kana cinaas dhaabbata. An amma yoon dhaqe naaf duniyaas wal lolla. Abdi fuudhiin ja'anii achi walitti dabarra tanaafiin hin dheeyne. Saniifuu balloo immoo asumaan akka tokkotti odoo sirrii ta'u gama kaaniin ammoo jaartii cinaa dhaabbatee hogguu inni akkana si goonaa maal si goona isa jee isa dhaadatu mee haa waana godhanii dhufa qotaatu dhufa. Tanaafiin oduma dubbiin sirrii taatu jarri walii galuu saa walii galuu wal dadhabanis gaafa akka manguddummaatti inni siyaame idduu dhaqii dubbadhu saniifuu idduu dhaabbadhu jechuun deema. Akka dhugaatti miti ammoo kana hedduu dhaabbadhu kan hin jiru prankiin isarratti dalaguu deema. Prankii tana keessatti if laalee waan naa deebisu yoo sirri jiraate Bahar akkana akkanatti hin jira jeen na faamsisa, na hubachiisa jechuudha. Yoo akkaan nu hubadhe immoo irraa dhaabbadhe jaa. Saniifuu waan inni jiru hanqa dhumaan nu waliin daawwadhaan afeerraa teenya. Muka kiyya saniin gurbaan humnaas ni qaba. Akkana jala hin buune saniin miila kana jala tumuu deema. Bultii namaa keessaa tolaa dirqittuu baasuu nafan qabu. Hanga dhumaatti waan inni jiru nu waliin daawwadhaan afeerraa teenya. Hogguu inni dhufe kaameraa kiyya amma kaayee zaa inni dhufu waan hin beekneef kaameraa kiyya kaayeetiin akkasitti qopheessee isee egaa hogguu inni dhufe kaameraa kiyya shidee walitti dachaanaa saniif waan kadhumaan nu waliin tura baay'ee baay'ee. Daawwattoota kiyya bal'oon dhufee jira. Wow! Koka! Maal nama wanta? Koka arras irraa na qabde. Arras irraa na qabde. Akkam nagaya? Na jala olii. Waan hajaa naam tokko kanatti akkattiin ta'a maali? Hajaan namaan natti himate. Waan hajaa fedhan. Eessa namas jiru jira. Wanta kana jiru. Duuba namaan na eegu jira. Laa ati faana dhawanii qoosnu hin jirin namaan na eegu jiru. Laa teetiin dursee jechuudha. Manguddummaadha. Maali? Manguddummaan siyaamani? Manguddummaan siyaamani. Akkami beekteeti? Nin beeka kaa bakkuma dhalaan irraa wayii waattu oolta. Dirqama kana nama bira dhaabbachuun akkam godhare? Akkam dirqama nama bira dhaabbachuun? Ayyee nama bira dhaabbanne. Amma dhugaa saniif deemu jirta? Saniif hin deemu jira. Wallaahi. Dhugatti saniif hin deemu jira. Amma ati waan naan jettu naan jiiti. Anama dubbuma tanaaf hin siyaame. Dubbitamiif. Dubbumaa asii bakkuma dhalaati jaarsaa jaartii waliin nagaa ooltu tan. Akkam isaa jaarsaa jaartii waliin naqu adda dhoorku jirraa wee. Akkami adda dhoorkitu? Walitti dhiifna. Fakkeenyaaf amma ani akkumaan gaafa xiyyaasa dubbachaa ture. Gama Fatiyaa taatee ogguun irra duultu waan san akkaanan qotaa godhu na godhaa turte. Duuba Fatiyaa bira dhaabbattu. Biran dhaabbatinii miti. Akkatti nama bira dhaabbatanii jiru. Ati immoo hogguu abdii namaa asitti geessitee kunoo na akkas si godhe shugutiin maarree si goonee jettee akkasin nama dhaadatta. Akkatti Jaarsaa jaartiin akka wal fixan godhu jirta. Akkatti beektanii akkas jedha. Wayi faamtanii. Warri fuudhantanii kan ta'uu yaamantanii. Waa takka hin faamtanii. Waan tatiyyaan na dhuftaniif isin dhiisu namarraa dhaabbadhu ati. Gaafa sammaan fuudhin. Fuudhini. Kan dirqamaan fuutan utuu jechuun eega qottee. Dirqamaan hin fuudhe kaawwee dubbiin teessan na olchitee miti. Dhaabbaa amma gurbaa kanarraa. Hafuuratu tumuu Jaarsaa jaartii naa walii galanii. Akkam. Dubbii jaarsaa jaartii jaarsumaa jaartiif dhiisan. Laala amma Jaarsa yoo wal lolan. jaartii. Laa jaarsa jaartii dhiisan. Yoo isiin sokkite. Yoo isiin sokkite. Fakkeenyaaf jaarsaa hojii deemtee ni galchita. Maarreen sirra fuudha jee, mindaaroon sirra fuudha jee, atiis ka jala deemtee fakkeenyaa. Laala meera godhusa. Amma war yoo dhugumaan akka hojjetaati. Dhugumaan si gaafa jiran. Dhugumaan si gaafa Namni sitti himataniidha. Namni na himatee isin jira. Mooraa maatii hojjetu moo bakka isaanii adda hojjetu. Ansumaafuu bakka isin mallee hin dhaabbatin. Dubbii jaarsaa jaartii ittuudhaa dhaabbadhu. Bakki inni barnaan hin malle hin jirtu. Fakkeenya akka Nama Oromoo jidduu dhaabbattu. Nama Oromoo goon karaa akka ta'e ittuun dhaabba malee. Kunis akka ta'e akka ta'e kunis akka ta'e jee ijjitu jechaan bakkaan taa'e hin ga'uti. Awwata ammaa naasii maka meera godhu. Fedhu fuudhaa fedhu dhiisa. Yoo hin Abbaan taane dandeetee yoo fuudhe. yoo hin taane Osoo hin dandeenye immoo jaartii irra inni fuudhaanis waan hin taane. Yoo hin taane na dhaabbanna. Yoo abbaan dandeete. Dhagaye. Yoo hin dandeenye hoo. Ta dandeettuu tasa jaarsi dandeettuu san lafaa kaatee yoo jaarsi hin fuudha jee hin fuudhinna irratti hinaaffaaf jettee lolte ati jiruma dhaabbatta reeyite. Maali wal ariin osoo ilmaan qabanii ala wal ariin maaltu fidere? Manatti faamfatee gadarla. Manatti naayim feeta amma. Ati maal agalchu jirta? Dhageerme mana faamfatee jaarsi isaatii ibsa. Haadha ilmaan isaatii mi? Tuni akkana akkana jee hoo ishiin hin dandeenyees barra jechuun fuudhuu rakkoo qabu. Akki inni dalagu jiru kun naatee yoo siin jee ati jaartii isaati haadha ilmaan isaati. Hin taane. Sii ta'uu qaba. Hin taane. Naaftee inni jaartiitii jedhanii nala baasanii. Wanni kun sirrii dhaate ma. Osoo jechuun nikaan godhan fuudhuu rakkoo qabu laala amma. Amma yoo laala. Amma gaafattii jechuun. Bar guutumattuu sirrii mi'an. Guutumattuu dubbiin tun sirrii miti. Sirrii mi sirrii. Sirrii kiyya sirriidha. Yoo inni godhu jiru sirrii miti. Yoo tanni godhu jiru sirrii miti mi? Sirrii miti. Ayyee dhaabutti sima waan taniis dabaluu qaba. Inni kuni dhiira moo dhiira isa? Dhiira. Duri jaartisaati moo jaartisaati mi? Jaartisaati. Haadha ilmaan isaati mi? Isii tana maaliif saamsachuu dadhaba? Maa miidira bahee arrabsaa nama wajjin? Jaartii fi arrabsanii mee takka. Hin arrabsan. Akkuma takka yaa'u Hin arrabsan. gaafa fatiyaa irratti ni fudhattee alabaata. Gaafa naan asitti tuulee akkasitti asitti mormumaan tuuleera. Hangaafas Wal si biraan jira jechuun- jaartii xiyyaarra seenuu waliin Barsi biraan jira jee wayii waan ni jaama. Gaafa naa ta'u dhabnee asuma qabnaa. Duba. Fatiyaa bira dhaabbee. Maali bati? Si bira dhaabbu modalaa bira dhaabbu rooyya. Isii bira dhaabbachuu. Dhiirtuu kun waa fahamuu bareeda bara. Namni waa fahamu bareeda. Yoo fuudhate atuu ni gara deetuma. Deebitee jechuun karaa daarii karaa dhugaa hin fuutee nu barsiifne. Garsiise. Hayyee ati dhalaa of fiddee mana bulchiteeti. Ilmaan kee keessa fiddee mana bulchiteeti dhalaa. Suni waan biraati sanii. Sun aadaafuu hin qabnu. Wanni kun fokkota miti. Tuni sagaggaalummaa. Kuni fokkota. Kana dhiisii yoo fuute immoo akkanuma akka hin fuuni. Fuuni sirraan mallee akka shari'aatti afur nuuf fakkate rabbiin rakkoon qabu shari'aatti afur nuuf fakkate fuuni boo fuudha fuuni rakkoon qabu. Fuudha kan hikaa qabu san fuuni. Duniyaa immoo qaxariiteetuma takkaa jechuun ijoollee mana dhiifattee dhalaan ijoollee irraa naa tolchite maal irraa tolchite dhalaa yoo as bulte osoo ni kaan qabne namni kun attoo walattee ni addaati. Sun addaan Wanni kun fokkota aadaa nama lama jechuudha. waliin mana jiru sadaffaan shayitaana. Shayxaana. Sun ilaala amma gabaabumatti Karaa waan abdi godhu jiru sirrii isiin hin jenne. Wanni abdi godhu jiru dogoggora. Garuu ati immoo dhalaa hojii deeyitee viidiyoo waraabdee jaarsa dhaadachaa isaan kun boruu walitti Isa deebi'an. boruu Dhaggeeffadhu. deebi'an. Ayyee. Ati saahiba kiyya obboleessa kiyya. Isaan kun boruu walitti deebi'an. Walitti deebi'an. Gaafa boruu walitti deebi'an komatamaan eenyu? Suma haarra isii cinaa dhaabbatu. Boru rabbii bira dhaabbannu. Akka nama namaatti bira dhaabbannu. Galanni ati qabdu isin Rabbi jirtu. rabbi arganna. Jaarsaa jaartii yoo wal miidhee sokkite bakka sanii dhaqii galchi aboo sirriitti hin jirtu irraa dhaabbatu jiru. Yoo Amma jijjiirama. isaan kana barnaa sirratti jaana. Yoo jijjiirama osa. Naaf isaan mandara tokko dhufneera. Akkasuma miti. Wali fayyisa kan tuba. Maa wali fayyisaa waan akkanaati wali fayyisaa. Wali fayyisa kan nuti wali fayyaa fayyii barbaannani. An dubbii kanaa fayyisuun beeku. Yoo amma Eega fayyisuun beekne xiriisa kan anaaf fayyisa kan fayyisuuti. Akka beekutti nuti deema. An bar siinuu dhaabbachuu dhuun jechuudha. Maaf hin dhaabbatu ba? Miskiina bira dhaabbannu. Miskiina bira dhaabbanna. Dura yoo rakkatte bira dhaabbanna. Garuu namni hojii Rakkoo irraa baatee aleerti bar rakkattee aleerti bar. Bar namni kun jaarsa. Isummaan akka manatti deebitu godhutu hin jirtu bara. Yaa'ii jaarsaa hojii godhu jirti. Nama shugguxii fuutee hogguutti dhayite sirriidha akkasni jaarsaa jaartii jecha namni kam shugguxiin nama dhaqa. Aboo dhaqee dhufa. Bari wanni shukutii fuutee wanni itti dheebneenis nuti san dha'uu dhayne bara takka otumuu dhayne bara. Sodaachisuu sanuu maaltu. Dhaggeeffadhu boo. Yuutuuba naa kan jetteeti yuutuuba kana isiitu talafee hojii talafaanii. Duuba jaarsaa jaartii. Dhaggeeffadhu intala jechuun haaree jettee isii tumsan. Sanii wajjin san si tumsisee yuutuuba kanatti naa isiin hojii taleena jechuutti duniyaa isa mala siin beektaami. Inni amala si jechuun sirti isiillee sirtiidha. Kana jechuun kaatee jechuun ittiin dhaqa wanti dhaqe yuutuuba nuus irraa fuudha. Akkamiin nurraa fuudha? Sodaachifnee irraa fuudha dhooynu. Yoo sodaachifnee irraa fuudha malee yoo harkaan immoo itti dhayne namni kun wal seena. Amma sodaachiftan jaarsa keessatti ijaa uumtan boodaaya dhiira naffittee akkas na gootee ja'an. Sirrii miti wanni kun. Akkatti dheenyu godhe isaan godhe maan kan inni dhalaa biraatu jira dalagaa maaltu miti. Ati abdii sirrii jiraa keessa dhaabbadhu karaa. Jaartii isaa golfatee mana galfachuu kan isaa dhaabbatu. Keessa dhaabbadhu. Rakkoon qabu ittiin ta'a. Ittiin ta'a. Ittiin himuu keessa dhaabbadhu. Bultii namaa keessa dhaabbadhu. Satumaa tokko kanamaa. Bultii namaa keessa dhaabbadhu. Hin dhaabu. Hin dhaabbu. Hin dhaabu. Bultii namaa keessa Hin dhaabu. dhaabbadhu. Akkam Har'aas ulee ulee dhalote. bultii namaa keessa Hin dhaabbadhu. dhaabu. Hin dhaabbu. Hin dhaabu. Miila ati gadi hamtuun kanaan qabdu malee bultii namaa keessa dhaabbadhu. Hin dhaabu. Ni dhaabbata siin dhaaba bultii namaa keessa Waan dhaabbadhu. dhaabu gatta'i. Hin dhaabbadhu. Sabata kana waaniis. Saba kaayi lafa. Waan kaa'u akkatti si kalaqsan illee. Si galakkisa. Kaayi mukoota jechuudha. Kaa'i kaa'i kaa'i. Kaa'i kana. Kana kaa'i. Waa'ee haqaa deemu jecha waa'ee haqaa deemu jecha. Haqaan deemta. Haqaan Karaa deemu. ganda keessa deemtu. Miila ati ganda keessa deemtu. Fara deemu gatta'i. Gatta'i. Kaayi muka kana jechuudha. Siin kun gatta'i. Maal na kabajaa mukoota jechuudha kaayi. Siin kun gatta'i. Na kabajuu akka taatu taayi. Aboo siin kun gatta'i yookaan sun gatta'i. Ani muka keessa muka harka gatta'i. Baran siinuu Nama jecha. Yoo nama jecha wanni noqota. Akkam Nama jecha wanni noqota. siin caccabsaa'u namaa jecha. Boo gatta'i. Tamaam. Dubbii namaa keessaa baata moo hin baatu? Aboo yoo na karaa nagaatti na karaa ta'u. Ulee karaa nagaatti ulee karaa ta'u. Mataa kana hundi si babbasheessatiin keessaa si baasa. Mataa kana hundi si Aboo babbasheessatiin. gatta'i dubbiin tusuna fakkaatu gatta'i. Siin Dubbiin babbasheessaa. tusuna kan fakkaatu. Aboo gatta'i sukaan si gatta'i. Hin taa'u haayi mukoota jechuudha. Hin kaa'u jee hin kaa'u. Hin kaa'u. Hin kaa'u. Akkam ta'a? Hin kaa'u maaf hin kaa'u. Ati bultii namaa keessaa ni baata moo hin baatu? Hin ba'u. Hin ba'u. Hin ba'u. Hin ba'u. Hin ba'u. Bultii namaa keessaa hin baatu. Miskiina bira dhaabatu hin dhaabatu jecha. Miskiina akkam ba'u jaartii Miskiina arras arras boru duraan dhaaba miskiina. Bari jaarsaa fi jaartiidha. Boo jaarsaa jaartii jinni. Jaarsaa jechuun yoo deemaa irratti maan fuunee jechuun nagaa jechuun maraftee waan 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 inni toraachoo waan ta'e. Karaa taateetiif ganda keessa deemtaa bultii namaa keessa dhaabbadhu. Aboo. Yaa siin baara baara. Ija tanaan si keessaa baasa. Siin kabajami totta amma. Ol deebi. Boqotaa amma inni tiraan baaqataa. Eessan irraa baasa? Gattaanis mukaa harka qabataa. Bar mukaan kaa qabaattu waan gootu godhii siin jee. Aboo gattaa amma sirraa hedduu gaafadhe gattaa. Maal irraa gaafata? Waan gootu godhi muka kanaan kunoo. Waan gootu godhi asitti lafa si Aboo gattaa jechuun bultii namaa jechuun feete samii areetu feetu ariiftu. Bahi keessaa. Akka akka sirraa jira. Keessaa bahi. Keessaa bahi. Hin bahu jee. Bar bultii namaa keessaa bahi jee bultii namaa keessaa bahi. Boqotaa bultii gattaa. Bahi bultii namaa keessaa ni baasa. Taayi bultii namaa jechuun wal finnu taayi. Taayi Keessaa baata mun baatu. gattaa immoo bultii namaa jechuun wal finnu. Tamaam keessaa. Bultii namaa keessaa baata mun baatu. Obbo gattaa Baata mun baatu. Gattaa gosa gattaa. Bultii namaa keessaa baata. Bo gattaa gosa gattaa. Gattaa gosa taayi. Bultii namaa keessaa Aboo baata mun gattaa baatu. gosa jee. Namaa jechuun wal finnu gattaa dura. Bultii namaa keessaa baata mun baatu. Bultii namaa keessaa baata mun Nadiis kalaan nin baares. Ni baata? Nin baasira. Dhiisanii Bultii namaa keessaa. Nin baay'ee nin baa kanas. Baatee? Bira dhaban jettanii? Eh? Bira dhaban jettanii? Baata moo hoogami? Ni baata? Hin baane dhiisu kanas. Keessaa baateemi? Baay'ee kanas. Eh. Mana keessatti warri deebinee jettanii? Bakka keessaa baate. Ulii bultii namaa keessatti deebi. Yoo mana keessatti olii dhufee jettanii? Mana kiyya moo? Mana kiyya uleen dhuftu? Hin dhufee. Hai, kun bultii namaa keessaan ba'uu jaa. Hin dhufu. Hin dhufu. Hin dhufuu hin dhufuu hin dhiisu kanas. Kottu ol deebi. Boonu boonu si. Mana kana dhuftee jechuun ulee. Humna kana dhugaa seete. Kottu qaama guddaa kana dhugaa seete. Aboo gattaa. Qaama guddaa kana. Gattaa yaa baasa. Qaama guddaa kana dhugaa seete. Aboo amdaa si ala dhufee gattaa jaakee. Qaama guddaa kana dhugaa seete. Gattaa kun gattaa. Waan akka fiituu Biraan keessa godhu jira wanta. Anyi biraan gara godhe. Wallahi Waan kana dura godhe yoo. Wallahi biraan keessa godhu jira. Biraan gara godha kana kanaan. Kan biraan gara godha. Biraan keessa godhu Hanga jira. hanga kana wal fidhu kana moo. Ati bar dubbiin namaa jechuun jechuun bar. Miisa batee akkana gooteefi. Boo miizii godhaa jechuun si si Miisa batee miila dhorkee laalaa daawwatee. Si ta'u si wal. Ay, kaza koon sibiila mukaa nama tan nagate dhiisin awwa dhugumaan na kabajjaa. Amma biraan gara godha hojii ta'a. Wallahi dhugumaan biraan keessa godhu jira. Atuma jechuun kana wal fidhu kana namaa jecha awwa baarsa namaa jecha kana godhin. Awwa baarsa waan waan kana. Ay, daawwattoota gartee. Alla alla. Hanga bal'oon na kabaju harka. Hoggumee islaama bira ta'ee hin ta'u. Hoggumee ifiin qabu jabaas waan. Naatammoo hool'oo yana waan kana jechuun waan kana naan jinnaas hin jee. Qottol Waan jira miisa batee. miidhagina ta'e akka fedhaa ta'u. Miidhagina ta'e wanni biraatu hin dhufte. Daawwattoota gartanii mi? Iji diddiimatte. Daawwattoota keenya gartanii kunoo osuma waan haqaarra jiru waan haqaarra dhaabbatanii jaartii rakkatti bira dhaabbatanii dhalaa rakkatti bira dhaabbatanii awwaala kanaa kanis gaafa jechuun gaafa rakkattee nu tufatee bira dhaabbachuu jira. Waa bultii namaa keessaa bahi. Gattaa baasa gattaa gattaa ibaar amma bara wallaahi hangana si kabaju silaa beekte. Bultii namaa keessaa. Wallaahi hangana si kabaju silaa beekte. Qajeelona kabaju. Silaa nama biraa taate wallaahi mataa kanatti hin gallakisa qabu. Silaa nama Garuu kabajaa ta'e jechuun hedduu takka na dhibde wallaahi. Anuu si ta'uu malee silaa nama biraa ta'e akkas takka akkas hin goggodhu. Laa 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 wallaahi gaarii bilakki. Waan akkanaa kana natti hin deebinaa siin jee. Hedduu takkaan si kabaja. Namni kun oggoo wal kabaju akka yoo immoo wal dhabillee hin duuqqata. Daawwattoonni keenya illee na argu. Gaafattee jechuun gaafattee akkasii gootes ni arga. Ni arga jechuun daawwattoonni keenya fidee ture lakkisuu hin ture. Gaafattoo bar piraankii ati narra daleedan sirra deebisee akkas godhe. Sun akkas Ansa irratti illee akkas godhee fedhe amma ta'e irratti hanga jechuun bar meeshaa kanatti buqqaafnutti bara kana eegaltee dha wabii bakki. Ulee naa tolchitee uyar. Baruulee si tolchuun yoo nan hin dhiisa jechuu baate silaa wayina dhiifta ammas. Dindees. Maal jettee mee? Tokko tokko irra wayyaa ta'u bireeda jechuun gaaliin dhiisisee biraa silaa wayii malee silaa dhiisuu baadhee jechuun ati akkana dhootu hin beekanan. Ati hangaan si kabajuu baratan kabajuu bara. Laasira wayin deema re'a. Laa, laa, boo. An piraankii ka si godhu jiru niin beeka. Piraankii akkana. An sira hin deemu. Aboo namaan na yaame sadii min teessanaa kabajaa teessumas bira beeran. Osoo namni Ani si lolchiisuufi malee. Waan akkanaa narraa dhaasa narraa dhaasa. Daawwattoota keenya waan akkanaa jechuun akkana irraa Amma olii akkasii deemu dhiifama naa godhi gaa. Dhiifama naa godhi. Amma waa jechuun dhiifama sumaa bara narraa gattaa dabalee gattaa. Dhiifama naa godhi. Tanaaf irraa sun orgaa dhadhii isinaaf hin jee. Tamam dhiifama naa godhi. Tanaaf irraa sun orgaa dhadhii. Dhiifama naa godhi. Amma daawwattoota keenya jechuun dhiifama godhee sifraa see walii si godha. Kala godhi an sirraa deebi'e. Dhiifama godhee rakkoon qabu jechuun piraankiin jechuun baasii baay'ee kun tana taate gunda qooruma takka uleedha jechuun na bubbuu taate waan sana akkatti hin jira akkatti hin jiru. Akka jirtu. Duuba osoo akka jiru akkasuma dhaabbata. Kalaas amma eeganaati wal loliin bira dhaabbadhu. Amma eegaa biraan kun si godhuufi. Duuba jaarsa yaattiin duuba kan rakkate hin jiru. Jaarsa yaattiin rakkatanii jira akkatti bira dhaabbattu. Andalaa bira dhaabbachuun xabiyaatii jechuun takka amala kiyya. Dhalaa rakkattuu na hin fedhu. Abukaattoodha. Abukaatto ififee godhe waan jechuun namni illee godhu waan ififee godhe. Ati hoo waan jettee takka hoo daawwattoonni keenya waan godhee jira. Gaafa kiyyaa qofa yoo dubbiin akkasii na dhufte naannoo tana bahiiti. Eenyu? Dachiisin fuudhin. Atama tasliim akkasii kaasuu danda'a. Ta biraati laa tasliimime. Laa tasliim yoo fuutillee anillee si tuqu. Ta biraa Ta biraa yoo ni fudhatu. Gaafaan ta biraa Ta biraa ni fudhanamo. Kunoo daawwattoota keenya dhaga'u. Yoo nan si dhiise daawwattoonni keenya dhaga'u. Aboon yoo ti fuudhi jettee malee waliin fuudhu. Eh? Maqaan dawaan Ammoo jechuun yoo fuute jechuun tasliima qofa si eeyyamne jira uffattee illee. Ta biraa ammoo kalaas. Dhiifamu naa godhe. An dhiifama kalaas si godhee daawwattoota keenya dhiifama godhee garuu immoo waan akkanaatti walitti hin deebiin ayyaanii waan takka yoo gachuun ani illee kan hin balleessu ta'e na gargaaree waan sana na gachuu jaarsa jaartii dura fixu waliin qabna malee na qofa dhiisee ani jidduun dhaabbachuu jira boosisii balleessitee asii qooda ulaa ulee nakka kuni rakkoodha itti manarra. Akkasii daawwattoota bakka zakkoon dhaqeenis walii cinaa dhaqeetii walii cinaa dhaabbadha. Saniifuu viidiyoon teenya dheerattee jirti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.